Kee xaragamee beekaa? Kifilii kee Har'aan xarage. Xaragdee? Ganama moo? Amma innaa sila. Ol kaastee moo gubbumarra xaragde? Gubbumarra. Wow, so much. Na maaltu naan gahan? Ni mana gabbaay, maaliif si wajjin dhiyyaan? Ekaa erga namni gizee xaraguwaa irra ciistaami, minxaafii jalas kaastee xaraguu qabda. Siifi bar. Amma dhiisi bakka. Amma naa kushiinaa fixxee. Qodaan ni kakaasaa sila. Isa kam? Qodaa saddeet erga silatti nyaanni miicini kaanaan hin jenne. Qoy qoy, wajjin gallaa kichinii. Amma deemnee uffata eengaddaa sana galchinaa, kottu. Qoy, ixaana fidi kaa, ixaana itti naqa deemiti. Ixaana naa fidi. Wayyoo haadha koo. Uffata dachaa sana eegi achitti. Fuudhi isa kana, fuudhi isa lafa jiru. Uffata sun lafa jiru. Ee. Obse, isa intini jedhi ishee. Kan Rabbiin rakabootii koo hambise kaa kaleessa. Obsee, kottuuti, kottu. Uffata kana asirra urguftee fiddee, Obsee? Lafarra urguftee fiddeedha. Ani hin urgoofne, durumaan jira. No, kana akkanaan urguftee fidde kamaan. Ol fuudhee. Sobaan maa ol akkamitti, Obsee, siree irra kaa'uun jedhamu waan irra jiru namni lafarra gad naqee fidaa? Subhaanallah, wallaahi ajaa'iba mo'ati. Bakka ati daa'ima miixxuudha bakka. Hedduu si barsiisanii, maabraatii sana naa qabsiisi. Daa'ima miixxuu ni barsiisanii bakka miixxuu. Hoo maanni, Obsee, maanni uffanni qulqulluudha bar. Yoon minxaafii fidi siin jedhe ofiin sammuu keetiin beektee takkiin siree irra kaa'uu qabda. Akkamitti akkanatti godhama? Uffata qulqulluudha bar akka jiruun inni kun. Wallaahi ajaa'iba rabbiiti. Wannummaan wanni jedhee maal inni akkamitti lafarra urgufta, Obsee? Waa wallaahi amma madaamii bira dhaqxee lafatti urguftee wajjin si urgufti. Baradhu kan yeroo namni waa fiduu jedhu maal jette? Yoo irra waa irra jiraate eessan kaa'a wansan jedhama malee akkanaan simmintoorra moo? ምን አይነት ታሪክ ነው የምናየው? Abboo, zamana akkamii deemaa jirra? Surree fi fustaanii fi bijaamaa walitti hin makiin, qoba qoba godhu. Kanan tuqin ishii jara, kanan tuqin, keenyaa miti. Keenyaa miti. Akur zamaanii deemaa jirra. Namni akkamitti kana akkana godha? Rakkoon qabu akka. Maal goona ree? Galchee deemee sa'aatiin meeqa, Obsee? Amma 11 hin ta'u sila gisee argitu. Silkii geesse. No, amma 11 ta'eera bara. Yoo deemnee sin qaqqabnu. Boruma deemne. Adhi jumaadha moo kamisa? Kamisa. Saa? Sila hadha deemuu qabna turre. Fagoodha. Xiqqoo gaa. Obsee kara fuulduraaf gizee waa fiddu irran kaamoo eessa malee akkana gannammee dhufnaan immoo akkamitti gannamminaan akkamitti hojii hojjetan naree hin barattu barsiifi baran obsee gannattus rakkoo hin qabu hin miiccama kun amma qoshaashaadha qoy dhaabbadhu amma qoshaashaa fi wanni walitti maktee qoshaashaa kan akkanatti bakka achi geessina kun achi dhaqa. Gizeen diriyaa naa kenni siin jedhe as keessaa diriyaa naa kennita ishii. Diriyaa jechuun kana laal. Diriyaa jechuun shaarpii guddaa yoon siin jedhe kana shaarpii guddaan kan diriyaa yoon fedhe. Shiita immoo sin agarsiisaa qoy. Kuni gogaraa isaati. Gogaraan isaa qobaa taa'a. Shaarpiin qobaa taa'a. Ammas shaarpiin qobaa taa'a. Diriyaan qobaa taa'a. Amma shaarpiin kunoo qobaa taa'a. Shiinni as jala jira laal. Shiita noormaalii shaarpii malee laal kunooti. Shiita noormaalii shaarpii malee kana laal. Agartee? Bijaama normaalii. Bijaamaa surree minaamin qumxaa naa fidi gizee siin jedhu immoo kana laal. Laal kunoo waan furdaa naa fidi yoo siin jedhe asirraa laalta. Kunoo. Waan furdaa agartee as ilaali. Isolii. Kana kunoo. Iskarbii yoo siin jedhe immoo as ilaali. Iskarbiin asi. Si galee boorsaa yoo siin jedhe kun jala kana jira boorsaan immoo. Iskarbiin laaqamee jira. Galee boorsaa yoon siin jedhu asii naa fidda ishee. Silkii koo ni hojjecha. Maastikaa sii kennu Lakki. barbaaddu? Iskarbii laa kana ishii kun iskarbii gudgudu xixiqqaadha. Si galee? Iskarbii xixiqqaadha inni sun immoo gurguddaadha. Qoy. Yaa. Xutumaayajaan immoo as taa'a laal. Jorogeexiin as taa'a. Agartee? Dirijii tokkoffaadha laal. Kana baniin siin jedhe bara hin gadda agartee? Laal kana. Bartee tamti? Kana keessa jorogeexii minaamin taa'a. Okay? As keessa xutumaayajaa fi paantii taa'a. Garuu hin tuqxu hin barbaadu. As jammar hin barbaadu. Hin tuqxu xutumaayajaa keessa. Ammoo ammas shaashii kan akkanaa isa kana halkanii kana laa as keessa jira. Isa kana naan tuqxu ati. Jammar. Kun immoo dhuunfaadhaan kun. Inni kun immoo agartee bijaama halkanii xixiqqoo akkas gizee si galee gizeen halkan uffata gabaabaa uffachuu barbaadu yoo ho'ee jiraate laal. Si kennu tokko kan akkana laal. Isii kana galgala galgala uffatamtee rafamti kun. Nama qorra safarri kun surreen sii kennaa qoye. Obsii. Hoolaa isa kana obsee kanaan sii kenna. Hoo. Taayitiidha mana keessa kee qorra. Maaliif lafa keessa? Ara obsi rabbi sodaadhu. Astaghfirullah al-azim inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallaahi kot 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 kot. Maxa. Chaachaa jedhee allaattii keewwatee dhufaa qinqinaam. Chaachaan allaattitti mallaka eenyu siin jedhe. 666 siin jedhanii qinqinaam. Kun kana bijaamaa kana fudhadhu laa. Nuffattu mana keessa. Gargar gizee gizee raftu shiitaan hin rafiin kanaan rafi. Agartee? Yoo hin jaallanne immoo dhiisii hoo kuna hoo uffadhu isa kana. Ishi? Ishi. Okay, maalan sii kennuu barbaade? Boorsaa sii kennuu? Lakki. Maal qabamaa gisee takka takka gisee naa wajjin baatu zannaxxee baataa lubbuu. Xiqalli jaallish indee. Who minus who? Okay. Kun immoo kan ispoortii kootiiti. Ispoortii mazaggamameera. Yoon ispoortii deemuu jedhu Si galee naa fidi siin jedhe ilaal kana laal. Sureen ispoortii agartee ilaal cinaa isaatti ilaal. Hoo obsee ammas taayitiin sii kenna. Wallaahi haaraadhaan uffanne taayitii kana obsee. Rabbal kaabaa biyya alaatiin fide. Maal rakkoo qabatuma uffatte? Laa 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 waan hin uffadhe siin kennu ani sijjammar. Maaliifin si dide? Sitti galaa kun garuu taayitiin kun qaccinnaat. Garuu hin taate duwwaa sin uffattaa hoo. Isa kana no isa fidi. Achi kaa'e isa qoshashaa jaappoonii fidi. Jaappoonii fi iskarbii fi isa fidi. Yaa. Isa fudhadhu taayitii sanaaf kan keeti kun sun isa halkan uffadhu feetu mana keessa surreedhaan uffachuu dandeessa sana argitee san sii kenne san. Uffata hin finne jimma hin finne sii galee gaafa shaanxaa fidu haaraan ni jira haaraa haaraan sii kennaan. Hin jaalladhu uffatan uffadhee namaa kennuu hin jaalladhu obsiyaan. Wallaahi si galee haraam hin beeku naan ta'u bakka. Kaameeraa mee xiqqoo ishee naannessi. Sin laalu. Deemu sin laalu kaameraan si bira hin ga'u lubbuu. Maakiidha moo kun? Si galee hin jaalladhu an nama uffatan uffadhe kennuu. Shaarpii akkanaa immoo gizee naa kenni siin jedhu obsee as keessaa naa kenni tashi. Eh? Bakka xuxmayaajaa minaamin taa'uun kaa'een. Kunola shaashii gizeen siin jedhu kana shaashii mana keessaa kana laal. Ammas shaashii gizeen jedhu akkuma shaashiitti koofiyyaa gizeen siin jedhu kana. Kana faadha. Kana faadha. Okay. Kunoo kana faadha laal. Xuxmayaajaa ni keewwattaati. Keewwadhee hin jiru garuu. Ni keewwattaa yaani harmi kee hin jiru bara. Wallaahi. Qoy. Ilaala. Hin jaalladhu fi bara obsee. Maaliifin haaraa sii bita. Uffatan uffadhe namaa kennuu hin jaalladhu an. Si garee? Xutmaajaa immoo namni waan uffate sii kenninaan akka hin uffanne. Hin uffatamu. Bataarik xutmaajaa namni sii kenne akka hin uffanne. Paantii namni sii kenne akka hin uffanne. Ijaan gizee argitu sii bitu uffadhu. Maaltu beektaa ilmi namaa zamana kana habitti dafa shaan qoy sana qaabbatta. Uffata fiduu. Kana gaafan haguun argite kun hin gatamu sixootaatti hin deemama. Yaa obsee ulee naa fide keessaa meeshaan baasa. Ulee. Maxaragaa. Maxaragaa ulee fide achi keessaa sana babaasna. Dafii obsiyyee. Follow godhaa mana kanaaf follow godhaa. Silkiin kee hin banamu? Follow si haa gootu Oromoon Oromoo waranyaan follow si haa gootu. Tultullaan tultulla'amaa as jala obsee jedhaa ooltu tultullaan boqbaaqqaan kan boyfriendiin si bilbila jalaa kaasuu didee as jala teessee si dabbaramtu follow si haa gootu kaa. Harmallaan dhiiraatiif harmallaan dubartii kan jaarsi gidaaraan dhahee dhahee ari'ate kan jaartiin gidaaraan dhooftee ari'atteertu hundi. Yaa obsee kootii sana naa fidi akkanatti nan mul'adha. Kootii isa kam? Harka kee akka hin mul'anne naan jedheera jaarsi koo. Jaakkeettii naa fidi jaakkeettii kun achi. Jaakkeettii guddaa sana. Jaarsi koo na lolaa si galee dubartiin harki kee mul'annaan muxallaqaa jedhe. 20 30n si xallaqa jedhe jaarsi koo. 30n wallahi 30n na xallaqa. Akka Islaamaatti harki dubartii kun laalamuu hin qabu. Aywa. Agartee amma agartee kana dachaas hin barbaadama. Kun guutuun isaan barbaadama. Maaliif see hin kennamu keessaaniin hin kennamu. Waaw isa faani barbaadna gaafa zibalaa qoshashaa nutti baay'ate. Gaafa keessummaa faa qabnu. Argitee? Feestaaliin. Asitti haraa ture feestaalii kun hundi ni fayyada obsee. Wanni soomne balleessaa jiru. Eh? Wanni soomne balleessaa jiru darbee darbee. Kan si barbaadaa ture moo lubbuu ፀጉር ማሳዣን as ta'a እሺ። Feestaalii kun hundi hin gatamu. Feestaalii namaan kennanu gisee waa binnu agartee mi'a hin gaddan hin jiru jettee harkatti nuu kennite. Feestaalii ni axxaraqqabna ka warra dullootaatti, ka warra duriitti, ka dullootaatti kun hundi hin gatamu lubbuu wal keessa kaa'amee taa'a. Bituurra maallaqa baasuurra kanumatti fayyadamna. Qoxxomnee. Asuma keessa kaa'amu. እዚህ ጋር የብርድ ልብስ ይቀመጣል። As keessa kaa'amu. Keessa keessa eessa keessa kilaasii kee agartee bakka kana kara kana doolaa qumsaaxinii jiru achi jalaan kaa'e kottu. Kanas geessi achi uffatarra kaa'e. Sirriitti fudhee. Saamunaa bittaa har'a gassaalaadhaan miiccaa bulaan uffata yaa maashiniidhaan miiccadhaan. Okay. Amma qo'anitti kennita. Uffata sana achitti naqi. Safanaa. Achi keessatti naqi. Akkanaan naqamu gaa daddafii zim jedhi zim jedhi dhuma harakaatatti hin uumin zim jedhi akkana mammarii mammarii keessa naqi maaliif miiccamuufi. Mammarii keessa naqi lubbuu. Maaliifi namni si galee amma hin beekamu yoo diqqoo du'ellee rabbiin nan ajjeesini manni namaa qulqulluu ta'uu qaba. Namni gizee duutu dhufu gizee mana kee dhufu obse namni gaafa duutu mana kee gizee dhufu laaluu dhufa laa. Qoshaashaadha moo mannisii wayinii jedha laal boohuu dhiisee namni Koomentii namni. Koomentii kenna ay obse nama addaati barati ati moo kana laal wi mana siin አጸዳለሁ wi አንቺ ቆሻሻ laal inni maal hojjedhu kushiinaatti kan isin jettu dubartiin maaliif akka ta'e beektaa gaafa mana namaa dhufu koppii si kaasuuf manni kee qoshashaadha moo qoshashaa miti. Akkana lubbuu mana ofii anytime keessummaan dhufee dhiisee manni namaa ሽንት ቤtiin በተለይ አጸዳሜ kushiinaan መኝታ ክፍሊin sirriitti አጸዳamuu qaba. Duutiin beekamu akka dhufti dhufu. Si galee? Rabbi dafee nun ajjeesin obboleessa kiyyaatu hin argin nun ajjeesin። Wallaahi እኔ ወንድሜን ሳላይ ፈጣሪ አይግደለኝ። Namni gaafa mana namaa dhufu sirriidha moo sirriin jiru Oromoo sirriidha warri jettan takka takka sirrii miti sirrii miti warri jettan lama lama sirrii namni mana namaa laaluu dhufa bara kan meekaappiiti mana mana si achi lalisa du'e nama du'e namni keenya nama du'e nama hamata nama du'e hamata nama baay'een arge nama taazzabeetiin dhiisa garuu hin dubbadhu waan achi bara qulqulluu miti manni isii nama na ajaa'ibu wayni dhala nama kaleessa wallaahi waan hin duufaa namni ilkaan dhukkubsatee du'uu baqa wallaahi dammoo mana na tsaddaane beekadha torbeetti kamisa kamisa mana tsaddaana guutuu amma ati ijaazaa buute bakka jumaan sabti alada mana walawwalu mana xuquun hin jiru kushiinaa qofa yoo waatti hojjenne xaraganna እሺ ከዛ dhufanii ወይ fatiyaa koo fatiyaa koo miskiina koo miskiina koo duutee duutee duute atoo qulqulluudha yoon ilmoo qabadhe ilmoo keessatti dhiiste waa laala beekaa jira waa laalanii bara ወይ ilmoo tokkollee atoon argatin atuma ወይ waattuu duute tiktookii kanarra kanuma illee wanna faarsee irraanfate bakka amma gadda Dubaayitti of ajjeesteedhani jaalalaaf jettee of ajjeesteedhan wii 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 Maal maqaan si boonii si duute ni beektaa boonii si of ajjeeste sana obse. Nan beeka. Ayiwaa isii maal jedhan reefuma kireeffattee mana reefuma manatti galtee way boonii way boonii gumaa sii baasuu qabna gumaa sii baasuu qabna jettee Oromoon laxxaftee laxxaftee rabbi naa fadhiisu takkaa jireenya kootti hanga tiktookii fayyadamu yaa obse. Qeesiin du'e jinniin du'e jaarsaaf jaartii wal fuute maarree wal fuute keessuma lixeen beeku yaa obse. Nan du'a malee nan du'a malee. Maal gochi akkaataa du'a namaa namni beeku. Yaa Rabbi. Follow sassaabbatti ka Oromoon viral kaafatti lubbu akkuma anaaf sirratti viral kaafata takkaama nama famous illee hin gaddisa nama jaanii eengadda arge አልጠመጠምባትም። ምክንያቱም እኔ famous ነኝ። eenyu jaanii እኔም famous እሷም famous atuu nama biraatii amma jaanii koo jaanii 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 jettanii ኧረ ተይ እንጂ ማናት ጃኒ? I am this is famous። ትቀልዳላችሁ እንዴ? ከራስ በላይ ነፋስ of kabajjee namni si kabaja። ካሜራ አይ ካሜራ kaameraan kun nama walawwalteenna ambar rabbiin na galaaggalee gizee tokko akka maadiyaatitti narratti bahee asiin gugurraacha'ee maal fakkaadha. Gizeen Itoophiyaa dhufuun ka'u namni du'uu ka'u war mushurraa fakkaata. Mushurraan fakkaadhe mushurraa addaan fakkaadhe bakka. Fixuuree. Itti kaa'e rakkoon qabu. Itti keesseetu eessa keessaa sin agarsiisa. Uffata miiccaan bula galgala uffata miiccaa. Habiibtii akkanatti godheetan yoon du'ellee nama takka laal obbolaa koo waamta obsee. Obbolaan qabala. Akkana hin jedhin waan. No, namni duuti isaan beekamu bara. Edayyuu waan hin duunatti fakkaate. Akkas kun na dhukkubeennaan. Takka akkas ta'een beeku yoon jedhes ውሸት ነው የሚሆንብኝ። ለምን በቃ እኔ ፈራው። Rabbiin an ajjeesin Rabbi umrii naa dheeressu። ግን ደግሞ አይታወቅም ሞት እንዴት እንደሚመጣ። Yoo chaachaan na dhiise garuu fooqii 13ffaarraan of darbadha. Anis akka jara wanni faarfamuudha. Ka Oromoon naa boossuuf. Fatiyyee Fatiyyee jaalalaaf aarsaa kaffaltee. Fatiyyee Fatiyyee follow si goonee jettu. Fatuu koo fatuu koo xaliila koo xalii qulqulluu qulqulluu. Qulqulluudha barii way akkasiin nama azzansiistu yoo nama badaa ta'e illee miskiina gaafan du'u. Ay Oromoo. Follown koo ni deema habiibti. Rabbiin egaa achiin na deebisee silaa bareedaa ture egaa. Hawaarii Oromoon jedhaanis qabrii keessaa ka'ee. Thank you Oromoo celebrate goona follow na godhaan irraanfatina gaafan du'e 2,000,000 na galchaa yoo 2,000,000 hin galle yoo miiliyoona seenellee miiliyoona wajjin kabajna. Nin beekaa bara achi ta'e natti hima rabbiin natti hima Oromoon miiliyoona si galchite naan jedha rabbiin. Kazaan Oromoo koo Oromoo thank you jecha isinii hin qabu sababaa keessaniin as ga'ee isiniin jedha qabrii keessaa lafeen ol ba'ee hoo isiniin jedha. Kana barbaaddanii miise. Obsee tirii nu fidi charger fi jaakkeettii achirra jiru sana sirreessii fidii kottu dafi. Dum jedhi irra darrabe. Indichaasi irra darrabi lubbuu maaltu si cinqe? ለምን ትቸገሪያለሽ ኦብስዬ? Dibaadara fidiitte. Ee kootichas waan achi jiru chargeriis hundayyuu fidi ishee obsiyyee. Ishii bareeddu koo. Miti maa Oromoo sobaa. Anatu rabbiin itti nan gaafanne waliigalee nama tokko waliigalee na qabaraan jedhaan. Fatiyaan duuteetti jedhamee odeeffamee kazzaan qabrii koo gaafas miiliyoona nageessanii miidiyaa irra dhufaa lafa jalan hojii koo hojjedha. ኑሮዬን እኖራለሁ። Atuu namni nan argin. Gaafa miiliyoona geessan sa leeyyoo jedhaan isinitti dhufa. Kanas Leeyyoo wayi jettanii fiigdu wajjin. ከዛ silaa ta'e egaa rabbiin nan dhiisu astaghfirullah alazim yaa rabbi naa dhiisi gaa maal goonaree rabbii kiyya maal goonaree Oromootu akkas nu godhe si galee nu'ii miti yaa rabbii kiyya. Mee uffata kanneen fidi uffata dachaastee obsee atis. Ay obsee maashaallaa ni dachaasta sirriitti dachaasta. Wow አንደኛ dhaati. አንደኛ wow dacha'eera jechuudha. Amma barachuu qabda. Sheetiin amma kanarratti dacha'ee hin taa'u fidi. Laali. Fustaanni kuni sijjammar hin saqqalama. Kun gurdiidha qobaadha. Kun surreedha. Surree fi tishartiidha. Kun qoy tishartii siif hin kenna. Kun amma qoshaashaadha achi geessita. Shamarran nama miiccame miti. Kunis amma qoshaashaadha achi geessita. Yaa. Amma kuni akkanatti wajjin as jala seena. Agartee kan geessi achi kunis qulqulluu miti bara. Qoy qoy qoy. Mana keessa jiran. Naagis inni xaragama. Inni hin xaragama. Kilaasii kiyya namni naan tsadda'u bara hin jaalladhu.